Seenaan dhugaa irratti hundaa'e tokkummaa biyya tokkoof bu'uura jabaadha. Kanatu haqaa fi walqixxummaa dhugoomsuun aadaa waliin jireenyaa gabbisee hariiroo uummata biyyattii jidduu jiru jabeessa. Haaluma kanaan uummanni Oromoo seenaa dhugaa magaalaa Finfinnee irraa qabu dhabuun baroota dheeraaf irraa fagaatee akka jiraatuuf dhiibamaa ture. Kanaaf uummanni Oromoo seenaa dhugaa qabu deeffachuuf baroota dheeraaf qabsa'aa tureera. Qabsoo waggoottan 150 ol lakkoofsise keessatti Oromoon mootota biyyattii dhufaa darbaniin mirgisaa sarbamaa kan ture yoo ta'u, qisaasamni eenyummaa, aadaa, afaan, seenaa, dinagdee, siyaasaa fi hawaasummaa irratti qaqqabe waallaayyoo hin turre. Innaa yaadatan nama ta'uu nama jibbisiisaa ture. Nama ta'uu keechaa'uu cubbuun gabaree irratti hojjetame amma kanaa mooti. Lafa isaatiin naa mormu kan isa eeggatu hidhaadha. Amma ajjechaa ga'utti. Bineensa amma kana hin taane. Bineensi illee kabaja qaba. Amma sanyiin jara sanii jiru jecha nama shakkisa. Ijoolleen ani wajjin guddadhe amma hin jiran. Baay'een isaanii hin jiran. Bakkee isaan bu'an hin beekamu. Barri namaa ta'an egaa akka saree. Ishiidhaaf guddaa kana wanta malaallasu. Ati xabbaqaa hin eegdu ati deemina nan jedhe waan nuyi kidaana biratti seeraamikii tokkoon eegaayyuu ture. Waggaa sadii eegeetiin qaxaroodhaan waan nuyi tamalaallasu namichi nibirata naan eegdu gadhiisi nan jedhe natsaan aari'an. Sababuma lafa kanaatti wayin lafa kiyyan taane wayin xabbaqaa kiyyan taane kan waa lama dhabee qeexxi ol deebi'een taa'a. Wada haalaa mallas bilan. የከተማችን የአዲስ አበባን እንዲሁም የሀገራችንን ከተሞች መስፋፋት ሁኔታ በመናይበት ሰዓት ያደቀልቢን ዱበት ዴብኔ ረኮሌ ወይተ በበልኢነ መጋላ ፍንፍኔቲስቴ መጋሎተ ብየከኛ ብሮ ኢላሉፍ ያሉ ቆናን ቡልቶተ ኢትናናኒ ጅራን ሐመቹን ወሊን ጉደቹን ኢሳንረ ኦሶ ጅሩ ዲበኒ ቡቂሱን ረኮሲ አስዲ ነግዴፍ ሳጢላኒሩ Bu'uruma kanaan qonnaan bultoonni Finfinneetti naanna'anii jiraatan warreen adda durummaan dhiibbaaf cunqursaa kanaan dhandhamanidha. Bu'uruma kanaan bakka wiirtuu siyaas dinagdee biyyattii ta'uudhaan humnaan kan hundoofte Finfinnee irratti gaaffiin Oromoon qabu osoo hin deebiin turuun Oromoon mirga heera mootummaa bara 1987 ragga'e. Mirga dhalootaanuu qabu afaan ofiin barachuu, aadaa, seenaa fi duudhaa ofii keessatti gabbifatuu fi kanneen biroo dhabuun. Qeessaarratti orma ta'ee rakkataa tureera. Lafa qonnaan bulaa barbaade taanaan sirni duraa qonnaan bulaa kana mana hidhaatti galcha. Mana hidhaatti galcha gaafii tokko malee. Mana itti galchaa gaafa mana itti galchu namichi gaafa mana itti ba'u lafti isaa weeraramee targa. Maatiin isaa bittinna'ee targa. Maraatillee kan biyyaa ba'ee jira. Yeroo sana kaa limaatii misooma gandaa keessatti hin dhiyaattu ati hin beekamtu kadhattuu godhaniiru warra cooqo sangaa qalee namaa laatu sana kootu sangaa qalii jedhanii gamoorra taa'anii gadi yaa'amu itti dhaadatu warra gabataa guutuu namaa dhiyeechu sana biddeena feestaaliin bitee akka baatee magaala keessa deemu godhani isumaa dhabeemmoo akka du'u akka. Gara adda addaatti addaan bittinnaa'u godhanii inni suni halluu gurraacha xaragamee hin bane. Ari'atamee ture, qeessaatirraa badee ture, baasanii turan yaa waaq jedhaniitu qotee bulaa kana baasan. Nuyi waggaa sana gibirallee qotee bulaa dhoowwatanii akka inni lafa ofiitti irratti kiyya jedhee akka lafa isaatti irratti hin abdanne waa hedduun irratti hojjechaa turan. Kaffatanyaa badal darsuubbin nabara. በይዞታችን የመጠቀም መብት አልነበረንም ይባ ጉዳት ንብረቱ ለፈ ከኘቲ ፈየደሙፍ ምርጋይን ቀም ለፋፊ ቀበኛ ከኛ ሁምኖተ ሞትማራ እርገምን ጅነመኒን ሁምናን ሳማማቱር ግምቲ ኤክታር አላማሽ ኤክታር ሰዲት ከነሶኒ ቀለበጂ ያሰዲንታቱ አብዲ ኩታኒ ከምብያበየቱ ይር ለፉማሳን ትረት Lafa akaakilee abaabilee isaaniitirratti warra zabanyaa ta'e jira
abba filman abban mo gaumuri ni sa deme warrumti gabare ko resu nachi dar warrumti zabanya o kan egdu sa ko resu ni nariyatu berkatta saqoqawoch berkatta chigroch dersawal ጭንቁርሳ ፊራኮሌ ሄዱን ቀቀበኒ ቱረኒ ሰበባን ድፋቲ ጅጅረማስ ተኡኒ በከማ ቡሩመከናን ጅጅረመቦደ ረኮትሬ ፍሩፍ ተካፊ ወንጀጀቦጀ ጠመን ሄዱ ፉደኔራ በርካታ እርምጃዎችን ወስደናል ማስተካከያዎችንም አድርገናል አልመከናን ይመለቀብሶ በሮተ ኤራ ሰንኬሰቲ ጋፊን ኦሮሞ መጋላ ጉዶ ናኖ ኦሮሚያ ካንቢየቲፊ ቴሶ ገምታ አፍሪካታት መጋላፊን ፊኔራቲቀቡ ማዳ ኩልኩልን እትሄድመት ተውን ማይር ሰባ ተሳ ቲኬፊ ወሎ መሳ ጀቤሱን ግልመ እንጅፈኖሳ ተው ደንዴ ሰቲ ፊንፊነን ቢፋ ወሊከላቲኒ ኡመትኒ ሮሞ አካ ቢያ ማጋላሳት ተንታኒ አካ ቢያ ኦርማቲ ኦኪስሞ ከማጋላ ኦርማቲ ኡፌ ዋና ደደለቱ ኦኪስሞ ዋንታ ሆጅተት ሆጅተቴ ከንዴቢያ ቱሬፊ አካ መጋላ እሳት ኦሶንታኔ አካ መጋላ ኦርማት ከነላላ ቱሬዳጁ ከነጀለት ደንታ ሞቱማ ናኖ አዋሳ ናኖ ሰነጅራታኒ ማልተው ቀበከንጀሩ አካ እገሙፊ ቀው አደዳን ሴናዳን ዱዳዳን ከራተ ጃጅላ ከነተ ጃጅላቲ ወልቀበተን ከራሁንዱማ ከራ ኡመን ኦሮሞ ናኖ ከነፍንፍኒና ናዋይ ከንጀሩ ኡመት ኦሮሞ ቲዋንቴ ኡመት ኦሮሞ ደንታ ኡመት ኦሮሞ ከራቱ ቁደንደውቲን እገሙ አካ ቀቡ ሴራኒሌ ሙርታው ከደንደው ሴራ ሙርታ ጀዴቱ ቱሜጅሮ ጀዳ የሪ ሞቱማ ፌደራላ ke yonna furta misagal murashan jeratti sera murta je kaye jerajjala pimpinne pimpinne ya pimpinne ibakan hambisuf kana keke oromon qabso wadoftu barota iraf lubbu qali ittigebara turefi halafi amal dinotatas yero dairot jijiramun barota injifanno qabso sa ittidirati sana keset harkatokkun qabso sa fininsa harkakanin ijollesa barsifata ቀብሶ ጆልሳ ዳልችሴን ሀረ እንጂፈኖ ደቻ ጎንፈቹ ኤገሌራ ከተማ አስተዳደሩ ሐላፊነትም አለበት ግዴታም አለበት እናንተን የማቋቋም ቡልቺን ሲመጋልቻ ምርግኬሰን አከ ኤገሙ ፈየደውማ አርገቹ ቀብደን አካርገተኒፊ ዮሚሶማፍ ጀዳምተኒ ለፈከሰን ራካፈምተኒስ በእኛጋ እስኒፍ ከፈሉፍ ድርቀማ ቀባ መጋልቺ ከን ሁንደከኛቲ ካንሶሬ ሳፊየሳ ከወረ መጋላፍ ባዲያ መጋላ ሁንደሃመቴ ጅራችሱ ደንዴሱ ዳፍንፍኒን ተኮ ጋፊ ዲግነግዴቲ ጋፊ ምርጋቲ ጋፊ እኙማቲ ጋፊ ሰቡማይቻ ከናፍ መጋላፍንፍኒን ጌቾ ቆቴ ቡላን ጅራቱ ዲነግዴዳን እኙማሳቲን ሰቡማዳን ወገና ማታ ኦፊ ቀባቹ ረት ጋፊ ጉጉዳ ጋፊ ጭሞ ወጅረ አከብያትስ ኢሳን ለማን ኢሳን ሰደው ወልሲ ማታኒ ቀብሶ ጎዳመንጋ አማ ቀብሶን ኮኒ ጋል መገየ ጋራ ፈየደሙ ማትረት ዴማ ይረቻ ዋቀ ገለት ናገው ጅጅረመ ዱፈከነ ገጨት ሄዱ ቁተ ይብላን ምርገሳ አርገተ ሄዱ ምርገሳ አርገ ታካ ለማን ለፈሳት ለ ማንዲሲን ሸነሸኔ ኮባት አምቢፈቴ ይኖ የኛ ማሽን ኪስ ቦታ ይለኒ አምቢሰንተን ይሽል ቆቴ ቡላ ደሞቱ ማንዴ ቢሰር ሶ ቆቴ ቡላ ካን ጣቡ ከሰት ሹር ኡላና ወጨቹ ጅራ ተቃቹ ጅራ ተጃጅል ጉጉርዳ ቆቴ ቡላ ከና ቆጴሲኒ ከና ጅራ ይሮ ይሮዳ ቆቴ ቡላ ካና ተጃጅል ሰ አፕዴት ኮቻ ደማ ጅራ ዩራኮኑ ማሜሌ ራዊ ራራኮኒ ዳባሙ ሚተባይዘ ወይ ነሚ ፐርፌክቲ ሚት ነማቱ ተጃጀል ካንከና ቀጀልፈሚ ፐርፌክቲ ታው ደንዳ ነሚ አሙ ተጃ ቀጀልፈም ሱኑ ኡጂት ኢኩ ፐርፌክቲ የኔን ፉዳን ፒንፒኔ ፒንፒኔ ያ ፒንፒኔ ጋፊ ሮሞን ፒንፒኔ ራቀቡ ፍሩ ካናኬክ ሄሪ ሞቶማ ኢትዮጵያ ኬወት አፍርተሚ ሰገል ለኮፍሳ ሻን አክስመስ ቻርተር ቡልቺስ ማጋላ ፒንፒኔ ለብሲን ለኮፍሳ ሰደት ተሚቶርባ በረኮ ሰገል ሰገል ተሚቶርባ ከየተጃተሚ ለኮፍሰ ለመረጥ ሄሪ ቢየቲን ቶሜ አከይብሱቲ ኦሮሚያን ተጃጅለ ገራገራ ፊንፊኔፍ ከናጅርቱ ዮካን ፊንፊኔን ተጃጅላፊ ኤሲ ገራገራ ኦሮሚያራ ዋን አርገቱ ኦሮሚያን ፊንፊኔራ ምርጋፊ ፈይዳዳ ካንቀብ ተው ኩንሞ በልናን ሴራን ምርከና አጀዳ ሄሪ ኩን ሆጅረ ኦሉ ሐንቀቱፊ ይኮን ሴራ ጀደሜስ ሆጅረ ኦሉ ሚቲ መሪፉ ያቱ ሀፉን ጋፊን ኦሮሞ ፊንፊኔራ ትቀቡፊ ምርግ ኡማማ ካን አፋኒሳን በረቹ ሴና
aadaa fi duudhaa ofiis keessatti gabbifatu mirgi lafaa fi qabeenya ofirratti murteessuu danda'u dhorkamuun waggoottan hedduuf eelaa ta'e turuun duuba qabsoo dhooftu ummanni Oromoo iddoo jiru maraarraa wal tumsee tokkummaa isaas jabeeffatee taasiseen gaaffiin isaa har'a deebi'uu fi eegaleera. Koomishiniin kunniin qotee bulaa kaafamtoota misoomaa taatirraatti fookas godhee hojjeta tokkoffaa. Kaafamtoota misoomaa ka ta'anii jira. Lafa harkaa ofii kan qabna ammaan kan harki duwwaa ka ta'an kaafamtoota kan dudduub deemee qoratee galmeessee kaafamtoota 43 ol ta'an harkaa qabaa jechuudha. Kaafamtoota kan deebisanii dhaabuu irratti ammoo hojii bal'aa hojjechuu jira. Magaalaa Finfinnee bulchiinsi magaalaa Finfinnee bajeti guddaa ramadee waggaatti gara miliyoona 1550 ol ramadee kaafamtoota misoomaa kan karoorfatee dursi kenna dhaabaa jira jechuudha. Karaa kanaan hojii bal'aatti hojjetamee jira. Hojiin guddaan nu milkaa'ellee hojii kanaa yennee yaana. Akkuma kanaan dura labsiidhaan akka nama jedhe fooyyee investimentii qotee bulaa lafa sarraa buqqee itti hirmaachuu akka qabu ibsu sheerii akka inni galuu qabu ibsu sheerii galchuudhaan beenyaa gahaa kaffaluudhaan akka inni jireenya isaa moo'atu yookaan immoo magaalaa kana kan itti jibbu itti abaaru otoo hin ta'in kan itti galateeffatu guddina magaalaa kanatti innis kan itti gammadu akka ta'uuf gochuu murteessaadha jechaadha. Qonnaan bultoota magaalaa Finfinnee keessatti hafanii jiranii qonnaan bultoota magaalaa Finfinnee keessatti hojii qonnaatiin bulan ammayyuu. Qonnaa irratti hojii isaanii yookiis immoo jireenya isaanii ittiin qonnaadhaan deeggaran kana mootummaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee waraqaa abbaa eenyummaa lafa isaanii irratti waraqaa abbaa eenyummaa kennuudhaan akkasumas illee magaaluma keessa ta'anillee qonnaa hojii qonnaa isaanii geggeessuu akka isaan danda'an bifa addaatiin deeggaraa jira jechuudha. Kuni akka magaalaa jechuun bakka qonnaan ittiin jaallatamne magaalaa jechuun bakka qonnaan bulaan irraa baqatu osoo hin taane qonnaan bulaa hammattee magaalaa. Jiraachuu dandeessu qonnaan bulaa of keessatti kabajjee hojii isaatiif kabaja laattee magaalaa jiraachuu danda'u gochuu danda'eera jechuudha. Kuni akka jalqabbiitti wanta gaarii jechuudha. Kan keessaa fakkeenya lafisa irratti saffaramee fi lafisa abbummaan yookaan ammoo waraqaan eenyummaa kennamee fi labsuun irratti akka inni deebisee invest godhu. Labsiin baay'eefee jira jechuudha qotee bulaa. Kanaaf tokko durii isa safaruun hin danda'amu lafisaa akka safaramu godhamee jira. Waraqaan eenyummaa kennameefii jira. Waraqaa eenyummaa kan an fayyadamee ammoo investiin godhaa, manin ijaarrataa, ijoollee isaatii kuteen kennaa. Kanaaf abbummaa isaa abbummaa lafisaa mirkaneeffatee jira jennee yaadna kan irraatti jechuudha. Kan qotee bulaa buqqisu qofa ture jechaadha. Akkaataa itti hirmaatu kan eeyyamu hin turre labsiin beenyaa kanaan tura jechaadha. Amma labsii sana fooyyessuudhaan labsiin 1161 kan bahe jechaadha. Labsiin haaraan lakkoofsa 1161 kan bahe akkaataa itti qotee bulamti mataan isaa achirraa buqqa'e kuni deebi'ee investimentii misooma naannoo sanaatti hirmaachuu itti danda'u sheerii keessa galuu itti danda'u illee kan mijeessu jechuudha. Dambiin immoo sana hojiirra oolchuu bahe dambii lakkoofsi 4472 inni jira jechaadhaan illee. Haala hojmaata isaa labsii kanatti hojiirra oolchuudha. Kanaaf qotee bulaan naannoo sanaa buqqa'ee hanga investimentiitti yookaan immoo misoomatti hirmaachuutitti in eeyyama jechuudha. Inni kana hojiirra oolchuu gaafata jechuudha. Dhugaa ofii dhabuun mirga hiree uumaan kenneefis kan mulqamee turee fi magaalaa Finfinnee keessatti afaan ofiin barachuu mirga aadaa seenaa fi duudhaa ofii gabbifachuu Oromoon kaleessa dhorkamee ture. Har'a bulchiinsi magaalaa Finfinnee dhugaa Oromoo mul'isuun mirga saboota biroos osoo hin dabsiin gaaffilee Oromoon Finfinnee irraa qabu deebisaa jira. Haaluma kanaan gaaffiiwwan kanneen keessaa tokko kan ta'e gaaffiin qonnaan bultoota Finfinnee lafa ofiirratti mirga heeraan kennameefiin fayyadamuu fi caaseffama magaalichaa keessatti lafti rakkoo ofii itti furatan akka hundaa'uuf gaafatamaa tureen Komishiniin qonnaan bultoota Finfinnee kan dhimma qonnaan bultoota irratti fuulleffachuun hojjetu erga hojiitti seenee waggoottan 7 lakkaa'amaniiru. Nagargin miyooxu mammariyaawochi isharaarrafaalu wadataa si wordu. Haa ta'uti qajeelfamoonni baan sadarkaa bulchiinsa gadi aanutti yoo gadi dhufan akka barbaadametti hojiirra oolan jiran. Keessumaa sadarkaa bulchiinsa aanaa fi gandaarra hoggansii fi hojjettoonni jiran qajeelfama gadi bu'ee dabsuun uummannii fi bulchiinsa magaalichaa hariiroo gaarii akka hin qabaanne taasisaa jiru. Mirgi qabare eegamee jira eegameera. Waan hafutu qaba.
isaa fuusan guutuudhaan warri waan kun itti kennamee hojjedha jedhame kuni harkifataatu jira in harkifatamu. Fakkeenya qotee bulaan tokko ijaarsa tokko hoo gaafate haa xiqqaatu baatii tokko lama caalaa deddeebi'a. Angistii ammaa tasawwaamni isaa tolu jecha raddaa'a jedhe malee irraa gaffafa hin jedhu. Waan kana hunda nu hojjetu warra daanyootaa fi firdibeetii keessa warra hojjetuu fi warra birrii qabutu irratti tamwaggatee birrii haayiliidhaan isaani faradaa jiru. Rakkoon ture rakkoo waggaa dheeraati. Rakkoo waggaa dheeraa dammoo overnight yeroo tokko hiikamuu miti. Yeroo suuti suutaan jala hiika deemaa jirra jechuudha. Fakkeenya yoo sii fudhadhee waggaa lamaan irraati kaasee lafa qotee bulaa kan safarreetu jira. Bakki lamaa gargari qoonnee safarra jirra jechuudha lafa qotee bulaa. Tokkini lafa qonnaa, mana jireenyaa, ka lafa dheedumsaa, ka rakkoo hin qabne, ka kirikirii yookaan ammoo wal mormii dhibii hin qabne, lafa qulqulloo gartee abbummaan isaa beekamu. Safarree fi kaartaan laatameef jira. Kan irraa rakkoon ni jiru. Rakkoon kan jiru maani kaatagorii lammaffaa keessatti ammoo lafa karaa adda addaatiin namni walirraa wal dhabu. Ka firdibeetii keessii man murtii jiru. Ka rakkoo adda addaa qabu. Ka kanaan dur dallaalaan irraatti wal nyaatee yookaan kaartaa abbaan taanee kennamee rakkoo adda addaa qabirraa maan goona keessii lammaffaa goonee qabannee jira. Asaraarochin zargitanaal. ለዛ የሚሆን ተቋምም ትኩረት ሰጥተን አቋቁመናል። በዛው ልክ ግን አገልግሎት ሰጥተናል በፍታዊነት አስተናግደናል ብለን ለመናገር የሚያስችል ተጨባጭ ሆነ ተግባራዊ እርምጃዎች አልተወሰዱ። ሆጅማ ተድሪስኔራ አባተ ሆጅማን ኩንከ ሰቲ ሆጀተሙስ ጥየፈኖ ከነኔ ሁንዴስኔራ ቂጠሰናንገሩ ተጃጅሊ አከከነሙ akeekamee kennamaa jira jennee ammoo amantaa hin qabnu. Sirna kenna tajaajila keenyaa keessatti qonnaan bultoota qofa osoo hin taane jiraattota magaalattii tajaajila nurraa barbaadan qixa barbaadaniin akka tajaajilamaa hin jirre quba qabna. Kana malees wayita jiraattota misoomaaf kaafnu bakka deeman sanatti maaliin jiraatu kan jedhu waliin karoorsinee hanga dhumaatti dhaabuun akka nu hafu beekamaadha. Kan qonnaan bultootaa ammoo irrumaa guddoo hamaa ture. Qonnaan bultoota gaafa misoomaaf jennee lafa isaanii irraa kaasnu dhimmoonni jajjaboo maaliin jiraatu? Rakkoo maaltu isaan quunnama? Maal jedhanii hanga dhumaatti jireenya isaanii dhaabuu dhiisu rakkoo sirnaan ilaalamuu qabudha. Bu'uuruma kanaan rakkoo siyaas-dinagdee keessumaayyuummoo rakkoo mirga tajaajila gahaa dhabuu qonnaan bultoota Finfinnee mudataa ture furuurratti kan fuulleffate. Bulchiinsi magaalichaa hojimaata ifaa fi bilisa ta'e diriirsee hojjechaa jira. Haa ta'uti mirga heerri isaaniif kennuu fi kan argachuufis lubbuu fi qabeenyi hedduun itti dhabaman sunniin warri hin yaadan yookaanis beekaan injifannoo argametti cilee dibuu barbaadan ammas darbee mirga tajaajilummaa qonnaan bultoota kanneenii yoo danqantu mul'ata. Amma magaala Finfinnee keessatti. Babbareedee an deemu faayamee an deemu qotee bulaadha kun dhugaasaati. Dhuguma dhugaa lafa jiru waan ta'eef kana fudhachuun nurra jira. Garuu manguddootiin, haadholeen, warri dadhabanii mana jiran kun warri kaartaa bifaanillee maal akka fakkaatu waan hin argin ammallee mana keessa jiru. Warri waraqaa eenyummaa hin qabne hin jiru. Waraqaa eenyummaa maal akka fakkaatu kan hin beekne manguddoo keenya bashaalle keessa deemnan, boolee keessa deemnan, eekkaa keessa deemnan, lamiin puraa, aqaaqii, kolfee yoo deemte namooti akkanaa kana argita. Kanaaf mootummaa fi koreen qotee bulaa aanaa fi warra akkasii kun itti deemanii manatti illee haala kennamu uumanii uummata kana. Lafa qotee bulaa achitti. Haan eenyuuti jedhanii otoo hin laalin oromaa kenna. Yoo san immoo qotee bulaan maal godhe? Mana murtii dhaqa. Nuti qotee bulaa kana kan deeggaru biiroon qonnaan bulaa kun aanaadha jammaree jalqabee hanga katamaatitti kan dhaabbate qotee bulaa hoogganuuf. Atiliist gargaaruuf qotee bulaa. Isaan wal dubbisanii akka walitti dhufanii lafti kun kan eenyu jedhanii dura komishinii biiroo qotee bulaa.
biroon qotee bulaa aanas jiraa, qabla qatamaarras jiraa. Isa duru otoo hin gaafatin lafa qotee bulaan harkaa qabu, lafa qotee bulaan harkaa qabu, walumatti naqaa jiru. Amma kana rakkanneen. 1114 odoon qofforaa jiru doomadhaan ati eenyuu naan jedhan. Abbaa bootaa kanaatiin jedhan, bootaa ichaa fuutee naan jedhan. Maasaa kiyya irratti bisin maalii jennaan nu ammaa baraati kottu bahe naan jedhan. Karaa higgii deemnaa jedhee tan karaa higgii hoo deemuudhaan nu sadii isaanii na affananii na qabanii bakka rukutamisitti agarsiisu mataa na buruksan. Tajaajilli qotee bulaa dakaatii jalqaba akkumatti beektu. Aanaan jiraa, saabsiitiin jiraa, jidduu gal biiroon keenya jiraa. Biiroo keenyaatti ammoo biiroo lafa adda barsiisnaa jechuudha. Jidduu kan keessaatti warri ujummaatti cabsan hin jiru jechuudha kootii miti. Ujummaatti bakkee itti cab jiraachuu danda'a. Yoo ujummaatti cabamuu mootummaan bakka warri komii itti galfatu qotee bulaa ispeeshaal baay'ee wanni guddaa galateeffamuu qabu magaalaa Finfinnee kantiibaa keenyaa jalqabee tajaajila qotee bulaa keessatti dursi kenneeti kaabinee magaalaa Finfinnee kaa murteessaa murtee kennaa deemu. Akka murtoo biraatiyyuu wal bira qabamee ilaalamuu jechuudha. Murtoon qotee bulaa dursi kenname magaalaa Finfinnee keessatti. Sababi akkuma isin jedhe miidhaatu jira. Kan duraanii saayikoolojikaalii attaak taanee jira jechuu duraan. Miidhaan adda addaa saamichi adda addaa nurraa ga'ee waan jiruu fi kanaaf dursi kenne saayikoolojikaalii tiriit gochuuf jechuu. Kanaaf kun hin galateeffamuu kan qabu. Kanaaf ujummaatti cabuu danda'a. Bakka ujummaatti cabeetamuu qotee bulaan kenna. Pilaatifoormii diriireef sunirraatti dhufee fayyadamee deebii argachuu danda'a waan jedhu qaba. Nanyiin tajaajilli mallaashaa nama sixattaadhaa barkaataa wuxaa warradoochuutti alfanaadha. Deebii qubsaa akkanaa kana qonnaan bultootaaf deebisuuf bu'aa bayii hedduu keessa dabarreerra. Keessumaa maqaa qonnaan bultootaan kanneen daldalan boochistoonnii fi faarsee bultoonni arraba qareeyyii hedduun harka keessa galfatuun nu rakkisaa turaniiru. Kana qulqulleessuuf waggoota dheeraa nutti fudhateera. Dhimmichi dhimma lafaa waan ta'eef harki namoota baay'ee dheeratee keessa seena. Kana sirreessuuf bu'aa bayii buunee baane hedduutu ture. Bu'aa bayiiwwan kanneen duuba qonnaan bultoonni 1800 ragaan isaanii qulqullaa'ee ragaan akka kennamuuf taasifameera. Wuxaa warraduu qallaala idalama. Barqiti mareet wussan haabti na'unnaa. ብዙ አካላት በዚህ መልክ ሊረባረቡበት ይችላል ሆኖም ግን አርሶ አደሩ በትክክል ይጠቀም ከከተማው እድገት ጋራ ይደግ ፍታዊ ተጠቃሚነት መረጋጋት አለበት የሚለውን ለመደገፍና ለመስራት ብዙ ተባባሪ አካል ማግኘት ላይ ችግር አጋጥሞናል ፒንፒኔ ይየ አዱኛ ሄዱ ከሰት ከመደድ ወይ ተማጋሊ ተኮ ዊርቱ ሲያስ ድነግደብ የተኮ ተውን እንዶፍት ዮ ካሮራፊ ስርናን ሂምቡሊን ዲባን አለቶታ ወክቻራ ተቀቀቡ ሄድመቱ መላ ከነከን ረከቴ ኦሮሞኒስ ቀብሶ ኦፊ ከሰት ምርጊ ኡማማፊ ሄራን ቆናምቡቶት ፊንፊኔ ከነም ማፍ ሰርበማፍ ፈልሜራ ማሬ ቀብሶን ኦሮሞ ምርጋ ከነ አርጋቹ አከተው ከን ሁበቴ ቡልቺንስ ማጋላ ፊንፊኔቲስ ኡማኒ ኦሮሞ ምርጋ ከለሰ ማጋሊቲ ከሰት ደብ አከ ጎንፈቱ ሆጂን ሆጀታጅሩ ሄዱ ተውስ ተጃጅለ ከሰት ወጅማን ደርቤ ደርቤ ጫባ ጅራቹሞ ቆናን ቡልቶኒ ኒኤሩ ፒንፒኔ ፒንፒኔ ያ ፒንፒኔ ገመተኩን ረኩን ቆናን ቡልቶታ ኩን አከፍረሙ ኮሚሽኒ ቆናን ቡልቶታ ሁንዴ ሱራ ካሴ ዳቢሌ ገላገላ ህርጳ ረኮ ከለሳ ኦለን ሁንዴሱን ወጅም ቡልቺ ሲማጋለቻ ሆጀታ ጅሩ ሄዱዳ አተውቲ አሞ ወሪካና ሂኑባን ዮካን ወተኒ ሆጅቸ ደንቁ ከሮርፈተን ፈካታ አሞ ፋላሳን ዮተጃጅለ ከነሙ ቀቡ ደንቀን ዮካን ማለቃን ጉርጉረንቱ ሙለታ ሞቱማን አከከኑኑ ቤኩ ጅጅረመኑ ዱፈከነ ሞቱማው ቶንታኔ ካን ደንቃጅሩ ቢሮክራሲ ካሌች ቆቴቡላን ቆናን አለት ዲነግዴረት ወጀቹ እንደንደው ደም ካለት ማንሰርክ በይቱር አማ ኢንቨስትመንት ይበርባደ ማኒፋክቸሪንግ ይበርባደ ቆነማጋላ በርባደ ደልደለ በርባደ ፈዲሳቲን ካለት በርባደ ንትገሉ ደንዳ ከራ ከናን ዋጉዳት ወጀ ተማጅር አኩበ ረክን ይሉት ይቻል ረክን ኩን ረክነ ሴራን ኡማም ይሉንታይ ረክነ ነምኒ ፋይዳ ተፍታ መታ ኦፊቲፍ ፈዲ አዳቲፍ ኡሙት ረክነ ኡመ እንኩንም ሙስሪት ለዓለም ቁልቁላው
gaafiina kun beekamu fayyadam lafkiyyirraa fayyadamaan jiru dhiibamaan jira ka jedhu gaafiin dhugumaalleen qorannoon kennalleen ka garsiisumaanidha. Qotee bulaa jiddu galaatii kaasanii aga dhumaatti aga meeshoo dhaattuu dhiiba turan. Kanaaf fayyadam lafisaallee argachan turre abbummaa lafaallee argachan turre jechuudha. Kanirra kaka'e koomishiniin kun maan hojjechaa ture kaayoon isaa guddaan tokko qonni magaalaa babal'isuudha. Magaalaa Finfinnee keessatti yookaan bulchiinsi magaalaa Finfinnee keessatti magaalli kunniin qonnaan moodel akkasiin taatu godhuudha. Kun jechuun maan jechuudha namni qayyee ofii keessaa yookaan ammoo cichaa ofii duraati nyaata akka argatu. Kaayoon tokkoon kaayoo kanaadha. Kaayoon lammaffaaf kaayoon inni guddaan ammoo qotee bulaan lafisaarratti abbummaa argatee lafisaarraa fayyadamee akka inni irra tajaajila argatu gochuudha. መንግስት የእናንተ መብት በፍትሃዊነት ለማስከበር ፍትሃዊ ተጠቃሚ እንድትሆኑ ከከተማው እድገት ጋር አብራችሁ እንድታድጉ ለማድረግ ጥረት ሲያደርግ በምንም አይነት ሌሎች የሚነግሯችሁ የተሳሳቱ መረጃዎች እናንተ ጋር ቦታ ሊኖራቸው አይገባ። ወይ ተሞቱማን ምርገከይ ሰንከባቺ ሱፍ ዳማሃጅሩ ጉድን መጋልቻ ወሊን ጉድን ከይሰን አከደሙፍ ወይ ተኢሲን ቱምሳ ደግራጅሩ ከነጥቲ odeeffannoo dogoggorsiisoo kamiinuu akka hin raafamne of eeggannoo taasisuu qabdu. Weetta kana gootan nuufis hojii salphistu. Daandiinis isiniif gabaabbata. Rakkoon hamoo sun hundi darbanii injifannoo ilmaan keenya waan orma gaafattee dhabdu har'a ofumaan raawwachuu danda'uun isa qabsoo keessa darbee bu'aa injifannoo beekuuf guddaadha. Kana kan hubate bulchiinsi magaalaa Finfinneetis egeree dhalootaaf dhakaa bu'uuraa kan jedhe dhaloota afaan isaan barsiisaa gaaffiiwwan hawaasichi magaalaa Finfinnee irratti qabu tokko lama jedhee lakkaa'uun deebisaa jira. Bu'uurma kanaan qonnaan bultoonni kunniin qotatanii facaasanii dilbii galfatanis sirni gabaa qindaa'aa mijatuu fi hafuun daldaltootaa fi daldaltootaan saamaa turani. Saamichi dinagdee akkanaa dhaabbatu akka qabu kan hubate bulchiinsi magaalaa Finfinneetis hujumaata sirrii rakkicha fura jedhee akeeke diriirsuun giddugalawwan gabaa garaa garaa balbalawwan shanan Finfinnee irratti ijaarsisuun tajaajilaaf banaa godheera. Kan duwwaan baay'ee magaalaa Finfinnee qotee bulaa ofii isaatii piroojektii gurguddaa biliyoonaan lakkaa'amu ijaaree kennaafii jira. Fakkeenyaaf kaafamtoota misoomaa qotee bultoota kaafamtoota misoomaa ta'an irratti akkasumatti akka durii sun kaasanii dhaattuu darbachuu miti. Piroojektoota biliyoonaan lakkaa'amu ijaaree kennaafii jira. Fakkeenyaaf qotee bultoota aqaaqiyyoo deemtee ekiseleensii wanneen laayivistook ekiseleensii sun eegi fudhatte biliyoonaan ijaarame jechuudha. Piroojektiin sun qotee bulaa kennaaf jaarra. Mana barumsaa jaarree kennaafii jira. Bajeetii mootummaatiin mana barumsaa jaarree qotee bulaa kennaa jirra jechuudha. So qotee bulaan baay'ee lafuu fi fayyadamuu duwwaa miti duraan afaan ofiiyyuu barachuu hin danda'a. Afaan ofiiyyuu hin dubbachuu hin danda'a. Afaan ofiitiin tajaajilamuu hin danda'u. Anarri biiroo kee taa'ee afaan isaatiin simadhee tajaajila. Kunin deebii guddaadha jechuudha. Jijjiirama dhufe keessatti dhugamannu wanti nu gaddisiisu seera laala. Miira addaa keessa kasseessu. Al tokko guyyaa tokko jarreen sun waan kana arganii du'anii jiraatani. Irraallee fayyadamuu baatan qabsoo qeerroof qarreen uummanni Itoophiyaa godheen kan akkasitti isaa cuucaa isa mancaasaa biyyaa isa baasaa ture sun kufee jijjiiramni dhufuusaa arganii aduu barii oduu boqotataniiti nullee garaan nu laafa. Gubataa Marqaa hubataatu argan mammaaksa Oromooti. Bu'uuruma kanaan akkatti kaleessa Oromoon Finfinnee turee fi gaaffiiwwan Oromoon sunniin haala hiiraa fi dhugaan masakamanii deebisuuf hojii bulchiinsi magaalichaa hojjetaa jiru kan xiyyeeffatee ilaale arguun isaa hin oolu. Kun ta'e ammoo hujumaata keessatti rakkoowwan garaa garaatis wayita raawwatamantu mul'ata. Naannoo uummanni keenya baay'ee miidhame jechuudha sababa guddina magaalaa kana. Kanaaf guddinni magaalaa qotee bulaa naannoo sana jiru jiraataa naannoo sana jiru buqqisee kan balleessu osoo hin ta'in hammisoomsu ta'uu qaba. Yaadama jedhuutiin labsiisuu irra deebi'ee akka ilaalame labsiisuun bahu ta'ee labsiisarratti immoo dambiin ba'ee qajeelfamoonni ba'anii hojiitti jiru jechuudha. Qotee bulaan qabeenyi qabu dhuunfaatti investi godhe labsuun irratti. Kabiraa immoo maatiin investi gochuu danda'a. Kabiraa immoo abbootii qabeenya waliin qotee bulaan akkamitti
gara dinagdee dhufuu danda'a waan jedhullee labsiin ka dinagdee dhufuu danda'a jedhullee ba'aa jira jechuudha. Kanaaf takkeen ammoo ba'ee tajaajilli roolee jira ka garii ammoo labsiin isaa ba'aa jira jechuudha. Lafa qabu irratti waan qabu irratti kaartan kennamee fi waan yaade sanitti hojjechuudhaaf tooftaa kanaan haala gaariidhaan itti deemameera. Jalqabamee hojjetaa seerachaadha misooma magaalaa keessatti. Warri horii horsiisuun jira, daakuu yookaan horsiisuun jira, warri investimentiitti galuudhaaf amma carraa uumame kanaan karaatti galan hin jiru. Waggaa lamaan kana keessa kaartaa fudhachaa jiru. Nus qopheechinee waan qabnu irratti kaartaa fudhachaa jirra. Ani fakkeenyaaf amma 5-staarii gama kanatti nan hojjedhee piroojektii fixee karaatti galuuf deeman jira jechaadha. Kun jajjabina guddaadha. Maalummaa fi eenyummaa saba ofii qabatamaan hubachuun seenaas akka ta'uun kaleessarraa bartee har'a maalirraa akka geesse xiinxaluun egeree dhaloota kee tolfatuuf bu'aan qabu guddoodha. Haaluma kanaan Oromoon iddoo har'a ga'e kana ga'uuf imalli abboonni isaa kaleessa darban bu'aa bayiin sunniin akkam akka turan yaadachuun injifannoo argate kunuunfachuuf isa gargaara. Gaaffii hawaasichaa haala qabatamaa biyyattiin itti jirtuun masakee deebisaa kan jiru. Bulchiinsi magaalaa Finfinneetis bifuma kanaan itti fufaa gaaffiilee biroos sirnaa fi seeraan masakee akka deebisu abdii qabna. Sana hundaaf garuu tumsi hawaasichaa barbaachisaadha. Oromootu waan jedhe suutu kaan ammoo okokkaan beektaa hanqaaquu suutu hanqaaquu miilaan deemtii jedhani beekta. Kanaaf qotee bulaa Finfinnee akkuma reefu isin jedhe gaaffii bubbul baay'eetu jira. Xaxa baay'ee qaba. Xaxa baay'ee kanammoo nu hundumaa findhee jirra. Qotee bulaan gaaffiin isaa hundumtuu deebi'ee jira. Baqa persentii 100 guunnee jira waan jedhu hin qabne. Gaafattee deebillee dhabda taanaan garuu si dhageettii qabda. Namni si dhaga'u, qaamni si dhaga'u, bulchiinsi si dhaga'u, mootummaan si dhaga'u uumameera. Kuni jijjiirama guddaadha. Jijjiirama sammuu, jijjiirama eenyummaa. Finneerra jechaa dhufeera kana argaa jirra. Isuma dhugaa haasawaaf yoo ta'e karaa kanaan shakkiin tokko hin jiru. Namni nama ta'uusaa aadaa qabaachuusaa safuu qabaachuusaa obbareennaan bilisummaa keessa ga'e jechaadha. Walabummaarra garamitti deemaa hin jiru sanammoo isa gaayaa yeroodhaan itti deema. Akka koomishinii keenyaatti amantaan nu qabnu tajaajila qotee bulaa guutuu kenninee jirra. Gaafiin qotee bulaa keenyaa guutumaa guutuu deebi'ee jira. Persentii 100 guunnee jira waan jedhu hin qabnu jechuudha. Yeroo rakkooniin uumamaa, yeroo rakkoo jirtu sun qorannee ujummaataa jijjiirree, qajeelfamaa jijjiirree gaafii deebisaafii deemnaa jechuudha qotee bulaa. Akkuma isin jedhu magaalaa Finfinnee keessatti ispeeshaalii qonnaan bulaan Finfinnee jiddugal siyaasaati, jiddugal dinagdeeti, jiddugal ikonoomiiti. So waan baay'eetti itti baay'ataa jechuudha. Harki baay'eetti itti hiddataa jechuudha qotee bulaa kanarratti. Harki kanarraa qolannee irra dhoorraa yeroon qajeelfamisaa abdeeti gochaa fi jijjiiraa fi tajaajila kennaa fi deemaa jira. Asiif achitti rakkoon hin ka'aa akkuma isin jedhe biiroo keenyaa kaasee aanaa kaasnee saabsiitii kaasnee biiroo keenyaa kaasnee biiroo kantiibaa magaalaa Finfinneetii kaasnee pilaatifoormiin qotee bulaa rakkoo fi itti himatu itti hiyyatu. Qophaa'eefi jira jechuudha. Kanaaf yeroon tajaajila kennaafi deemaa jirra. Tajaajilli sun ammoo gaadhaa baqa jennee yaannu jechuudha. Guutumaa guutuudhaa hin jenne. Guyyaa guyyaan tajaajilli isaa fooyyessaa jira. Barbaraan tajaajilli isaa fooyyessaa jira. Akkaataa kanaan deemaa jirra jechuudha. Baqaxxaa'e siraachiin dagmo heenna sartafkeet maagnet baraasu gibaala mohonuun. Yeroo keenya itti aanutti ammoo waraqaa ragaa kana argachuuf cufti gahaa ta'uu dhiisuu hubannee galma ga'iinsa isaa misooma barbaadameef akka oolchitan jedha. Warri qotaa jirtan sirnaan akka qottan, kan irratti investi gochuu barbaadan immoo qophaa keessanis ta'ee abbaa qabeenyaa biraa yookiin mootummaa waliin ta'uun akka irratti hojjettan imaanaa isiniin jechuun barbaada. Galatooma. Bagaaraa honoo maalmaatannaa zalaqii limaatan maarragaagata. Lakatamaachuun dagmo የምርት የአገልግሎት ትልቅ ምንጭ እንድትሆኑ አደራ ማለት ወዳለሁ መልካም ጊዜ አመሰግናለሁ።